akkaataa Saamsiing akkaawuntiitti banattan faayidaa Saamsiing akkaawuntii banatu yeroo bilbilli keessan isin jalaa bade yookaan hattuun isin jalaa fudhatte jechuudha. Akka carraatee bilbilli keessan yoo nama harka bu'ellee ka'i isin ittiin argatuu dandeessan Saamsiing akkaawuntii kana jechuudha. Faayidaan guddaan isaa tokko kana jechuudha. Iddoo inni itti badellee lokeeshina isaa kan isiniif bakka inni itti bade isiniif himu jechuudha. Saamsiing akkaawuntii kana fayyadamtaniiti. Yoo imeela jettan imeela namni irraa gubuu danda'a, waan fedhe godhuu danda'a. Garuu Saamsiing akkaawuntiin qaforra jira waan ta'eef jechuudha. Yoo bilbilleen cufaa jiraate iddoo bilbilli keessan jiru kallattiin kan isinitti himsiisu jechuudha. Kan lokeeshina isaa isiniif ergu Saamsiing akkaawuntii jechuudha. Kanaafuu akkamitti akka isinitti banatuu dandeessanii fi baakaappii bilbila keessanirraa akkasumallee ayikilaawudii bilbila keessanii akkaataa isinitti sirreeffatuu dandeessan hundaayyuu viidiyoo kana keessanii argatu. Bagara deebiin gara chaanala Oromaanii dhuftan namoonni haaraa taatan sabiskiraayib godhaa. Maatii keenyatti dabalama. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo akkuma reef mata duree irraa isiniif tuquuf yaale Saamsiing akkaawuntii mataa keessanii akkaataa isinitti banatuu dandeessanii fi bilbila keessan guutummaan guutuutu akkaataa isinitti harkatti galfatuu dandeessan jechuudha. Saamsiing akkaawuntii gargaaramtanii isiniin barsiisa viidiyoo hanga dhumatti hordofaa osoo irra hin oofin isteeppii baay'ee salphaadha waan ta'eef jechuudha. Sirriitti hordofaa baay'ee isin fayyada. Yeroo rakkoon kun isinirra ga'e qofa barnoota akkanaa barbaaduuf hin fiigina jechuudha daawwattoota keenya. Kanaafuu waan boruu dhufaa hin beekanii jalqaba irratti bilbila keessan sirreeffatu dirqama jechuudha. Amma kallatti maan gara barnootaas hin dabarse. Kana sirreeffatuuf jalqaba irratti seteengii bilbila keenyaa keessa deemnaa. Seteengiin isa kana irratti cuqaasnaa. Sana boodan haala kanaan nu dhufa. Saamsiing akkaawuntii jedhee gubbaarratti ni argattu. Bilbilli hundinuu tokko miti, tokko tokko immoo gama gadii kanatti gidduutti yookaawu ni argamaa jechuudha. Kanaafu kiyyama tokkoffarra jira. Saamsiing akkaawuntii yeroo cuqaase haala kanaan naa dhufa. Email or phone number jedhee haala kanaan naa dhufa jechuudha. Yoo duraan email qabaattan fakkeenyaaf Saamsiing akkaawuntii yoo duraan qabaattan asirratti guutuu isuma tokkoffaa kanarratti guutuu jechuudha. Yoo hin qabaanne immoo create account jettu jala ni jirti isirra cuqaastanii haaraa banattu. Akkasumallee googila keessanii wal qabsiisu yoo barbaadan email bilbila keessanii irra jiruun ufumaan connecta kolorata yoo barbaadan sign in with google ka jedhu kana cuqaastanii mallattoon googilaa kan irra jirtu kana cuqaastaniiti ufuma isaatiin jechuudha fudhataa jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu isteeppii baay'ee salphaa ta'een wal qabsiiftanii jechuudha. Baay'ee baay'ee isin fayyada. Saamsiing akkaawuntiin jechuudha baay'ee bilbila keessanii irratti jechuudha akka nama lafee duddaa hin qabneetu jechuudha yoo asirra kana hin qabaanne. Imeelli keessanillee fakkeenyaaf isinuma fayyada. Garuu haa fayyadu malee hanga Saamsiing akkaawuntii isiniin fayyadu jechuudha daawwattoota. Kanaafuu amma namoonni hedduun haaraa banatu barbaada waan ta'eef jechuudha. Kan hin beekneen hedduudha waan ta'eef kan beektan ni beektanii create akkaawuntii ka jedhu kana cuqaaseetiin jechuudha haaraa lafaa banee isin argisiisaa jechuudha. Maaliif namoonni baay'een kan hin beekneen ni jiru waan ta'eef jechuudha kan hin qabneen jira waan ta'eef create account iddoo jedhu tana cuqaaseetuman gara fuulduraa deemee haaraa banee isin argisiisaa jechuudha daawwattoota kiyya. Amma kunoo irratti cuqaasnee jirra jechuudha daawwattoota kiyya barbaadaa jira create your Saamsiing account nuun jedhaa jechuudha. Ammas keessatti seera private policy kana jechuudha seera keessa jiru kana ni qeebaltamoo hin qeebaltu jedhee isin gaafata gadi darbitanii sanduuqa kana keessatti jechuudha accept gootuu jechuudha ni qeebaltu jechuudha sanduuqa dhuma irraa kana keessa ni tuttanii san boodan agree jettu jalatti ni argattu jechuudha. Isiniif iftee jirti irratti cuqaastanii seera kana qeebaltanii mallatteessitanii bira darbituu jechuudha. Sana boodan tokkoffarratti imeela isin gaafata. Imeela hin daganne kan paaswordii isaa beektan isa sirrii yookaawu kan imeela isa sirrii kan bilbila keessanirratti dalagaa jiru yoo qabaattan qabaattan yoo hin qabaanne haaraa banattan rakkoo hin qabu haaraallee banatuu ni dandeessa. Yoo qabaattanillee itti guutu asirratti imeela itti guutuu jechuudha. Isa tokkoffaa kanarratti imeela isa sirrii itti guutuu fakkeenyaaf amma kan bilbila keessa jiru haa fudhadhu jechuudha. Maaliif haaraa banuullee deemullee sanumaan wal qabsiisaa kunoo fudhatee jiraa jechuudha ofuma ofiitti yeroo naan irratti tuqe. Gama gadiittillee paaswordii iddoo jedhu ni argattu. Paaswordii kanarrattillee paaswordii imeela sanii itti guutuu jechuudha. Paaswordiin isin asirratti guutuu qabdan dijiitii 8 ol ta'uu qaba. Dijiitii 8 gadi isinirraa hin fudhatu. Akkasumallee qubee gurguddaa fi qubee xixiqqaa lakkoofsaa fi tuqaalee wal keessa kan hin daganne itti guutu. Gama gadiirratti first name irratti maqaa keessan isa sirrii itti guutuu jechuudha. Kunoo maqaa kiyya isa sirrii jechuudha itti guutaatiin jiraa jechuudha. Maqaa namallee ittiin osoo guutanii rakkoo hin qabu garuu maqaa keessanii yoo guutattan baay'ee gaariidha jechuudha. Last name irratti maqaa abbaa keessanii ni guutuu jechuudha. Haala kanaan waa
afuran kan asirati gutu jechu da tokofarati emaila password maka abba kesani maka kesan akasumale gama gedi kanarati iji tajetu yokau birthday kesani argatu jechu da date of birth kajedu ni argatu jechu da umri kesani jechu da umri kesan 18 gedi godu hingabdeni 18 ola kesini tawti gotani asirachu qastani itigu tu jechu da umri kesani sesirri asirati kuno guya kanfar badang guya kanbar badang gutu dandesan jia kanbar badang gutu dandesan rakko tokko hingabu jechu da guya fijini optionala wagani mo importanti kante jechu da heddu kan isin barbaachu su jechu da wagani malifi barakuma la mafi ku fakenya mana moni tokko tokko amma barakuma la mafi demi afur jira jede tu masanu magu ta jechu da yo sangutan want to faida sini vinka wakenya online fa andala guvyo ka tan want to kotokon TikTok fa yo banatan live sini sense su TikTok ni kesan wahed du itin dalagu sin indan desi su yechu da kana fu mal gotani kuda sagal sagal tami lama sagal tami sati sagal tami afur gotani dan iddo nje tu jalani jirti dan go tu yechu da kuno amma sirre fadde tin jira wa hunda sirre fadde egan tumure yechu da dawato ta kiyam masirati sirrit addaba fadda yechu da kan hunda ega tumurtani create account ta yechu jala kanati ni argatan jechu da duma irratti gadi butani eka kan hunda sirre fatani create account ta yechu ta ne cukasne garaful dura demna sana bodan hala kanan isini dufa jechu da verify your phone number nun jeda lakosa ketin verify god ye nun jeda jechu da kanafu gadi bune jechu da phone number iddo jedu ratti lakosa dalagu kan kodin irratti nuf erga mu lakonsa bilbila ke nyerratti dalaga jiru itti gutana jechu da kan kodin irratti nuf kuno itti guten jira sending goda sana bodan jechu da kodi nagafata jechu da sirratama kodi nagafata jira kodi bilbila ke yerra yukau lakosa sirratti gutan sani rafudatani kodi itti guta nama bilbil of brand kaba itina erge jirwan te kuno asiti guta tinjira verify ta jetu jela kanani jirti ega itti gutani tumurtani sanduga jela jirtu tanammo right itti godu hindegatina sambodan amma verify gode tinjira kuno warbada jira him ega da jetu da sanabodan da goto ta kiyala kanan na dufa jetu da amma man nanjeda sitti go to inbox nanje da jetu da gama gadile tin change email address nanje da yo warbade receipt rago din nanje da email kana jetu da email irra jirude ni dan suje tu amma just amma umure dira je tu amma hal senar kita kanan umura raji raje tu da boto ta kiya kara isa sirite namma email kenya ukau Samsung account kenya step by yesalpa tenje tu da create gone diraje tu da kuno amma yero baka message ke sade ma ene nunje da je tu da message ke sayro nu demne hala kanan nu du faje tu da amma ka verify gonu nu ga fa tenje tu da Samsung account kenya kuno hala kanan nu du fe verify account ni nje da je tu da da boto ta kiya amma sirata da senar kitan kanan kuno nu fejira verify account taje to tane cuqas tane je chuda email ke sanen je chuda verify gotani welcome to your Samsung account nun je da je chuda dawato ta ki yahara gamma kuni be ka mahara banne miti kana fi je chuda sinif galajeti yada gamma gadi kana le isinna mamo roboti da isinin je da sanduka kana ke sati gamma gadi tiraiti gotani to manu roboti miti na maje tani mallate sani bira darbito chuda yo barbadan disne le bira darbu ni dan de suje chuda dawato ta ki ya sanabo dan je chuda Samsung accounting kesan gutu mangutu tu isini baname jiraje chuda hala kanan je chuda da wato taki ya Samsung accounting mata kesani banatani je chuda ittifayeda muni dan de suje chuda baye baye sin barbaati sama gutu mangutu tu umure jiraje chuda e ganda wato ta kenya kabaje mo barno ne rai sinif kabadde du fellen jal kaba kamne kanan gamatti wallin ilala turre kana kasani ti tolu ve ka warra baratani le abdi gutun kaba mare sinile video ilaltani e gato murtani channel oroman namonne hara ta tan subscribe godati mati kenya ti dabala ma channel kun channel barnota ti barnota technology kasumale business online di dabala teje chuda crypto one currency